namni jiraachuu baatus waa xiqqoo waa dubbachuu barbaada. Viidiyoon ni ta'a waliif sheer gootanii waan takkaan dubbadha dubbii gabaabduu waan gale beekuudhaan gaariidha. Oromoon wanni araraafamaa jirtuuf rakkachaadhaa jirtuuf waan gale wallaalte. Keessattuu eega Dooktar Abiy aangoo qabatee Oromoon waan galte wallaalte. Waan as deemaa namni taa'ee hin eeggatu. Arra Oromoon baqattuus dhokattuus hin baatu manattaatuus alattaatuus lubbuun Oromoodhaa du'aaf wanni du'aa fi Oromoo hedduu jira takka hin jirtu. Qabsoon Oromoodhaa Oromootti hammeessite malee Oromoodhaaf waan wayyeessite takka illee hin qabdu. Anama warra dhumaa jiru dubbachuu barbaadu. Maaliif dhumaatiin itti fuftiin hin beekaa kun eegalaa hamtuu kanaa olii dhufuudhaaf ta'a. Miciyoon hawwiin dhawamuu arraa artistoonni Oromoo salphatanii poolisiin cafaqee mana akkamatti guuramuu kana laalina. Kun eegala waan kanaa olii dhufuudhaaf ta'a. Itoophiyaa keessatti filmaanni jiraachuudhaaf hin deemu. Jara keenya dhugaa walitti himaa waan gadi beekuu gaarii. Abiy diktaatorummaa isaa ifaa ifatti irra deddeebi'ee nutti himee jira. Garuu nuuf galuu didde. Nuutu garaa bal'ataa. Nuutu waan gaarii irraa eeggachaa jira malee akka karaa mootummaa diktaatoratti jijjiirame nuu himee jira. Waan takkaan dubbadha jara keenya. Teessaniis sossootaniis Oromoon du'uun irraa hin haftu. Oromoon hidhamuun irraa hin haftu. Gaafa TPLF caalaa irra caalatti Oromoon amma dhumaadhaa jirti. Gaafa TPLF caalaa Oromoon ammaan tana salphachaadhaa jirti. Oromoon ammaan tana qaanawaadhaa jirti. Oromoon gaafa TPLF caalaa ammaan tana addaan qoodamaadhaa diigamaadhaa tokkummaan keenya badaadhaa jira. Amata afran qeeroon qabsoo godhaa turte qeeroon afaan tokkoon tokkummaadhaan qeeroon qabsoo goote gaafa sodaatamaa turre gaafa san kabajamaadhaa turre gaafa san dhagayamaas qabaachaadhaa turre gaafa gamtaadhaan qabsaa turre gaafa tokkummaan keenya hin diigamin gaafa Wallaggaa namni duunaan Harargeedhaa ka'u gaafa Arsii duunaan Tuulamni ka'u gaafa Walloo duunaan Jimma ka'aa ture. Tokkummaa qabna TPLF nu sodaata nu kabaja ariineeti Maqalee galchite. Arra garuu tokkummaan keenya sun sharafamee diigamaadhaa jira. Akka nuti hin beeynetti tokkummaan keenya sharafamee diigamee walii dirmachuun kalee sun arra Oromoo idduun jirtu. Eenyuu diige? Dooktar Abiyyi diige. OPDOdhaa diige. Waliif naasuu qabaachuun kaleedhaa sun arra hin jirtu. Kana amanaa, kana fudhaa. Tokkummaan Oromoodhaa bakka kalee jirtu arra hin jirtu. Wal dhageettiin qeeroo idduu akka kaleetti arra hin jirtu. OPDOn yeroo bitatteeti yeroo harkatte kanatti faayidoytee ummata Oromoodhaa gandaan kutaan amantiidhaan diigaadhaa jirti. Waan kanaatu nutti mul'achuu dadhabe. Kana booda ani yoo teessanii filmaata eeggannaadhaa I don't think so. I'm not part of that. An ararraa eegalee filmaanni Itoophiyaa ni deemaa ni godhamaa jee hin amanu. Yoo filmaanni godhamees filmaatuma akka gaafa Mallas Zeenaawiidhaatu godhamuudhaaf deema. Abiy dhibbarraa dhibbatti moo'ee labsuudhaaf ta'a. Humna qawweedhaatii fi humna maallaqaatiin namoota hedduu bitachaadhaa jira. Addunyaalleedha bitachaadhaa jira. Oromoo yoo filmaata eeggattan ummanni Oromoodhaa umrii isaa guutuu bilisoomuudhaan taa'u ummata gabrummaadhaaf uumame. Oromoon yoo haatee falmachuu dadhabde yoo tokkummaan akka deemu kanaan diigamaadhaa deeme ummanni Oromoodhaa dhugumaan nama ummata gabrummaadhaaf uumame ummata bilisummaa arkuudhaaf hin teenye ummata barayyuu akkamatti salphatee qaanawee dhumaadhaa jiraatu kana fudhannee mataa qaqqabannee jiraachuudha qabna. Yookaanoo kaanee fincillee falmachuudha waan barbaachisu hundaan qabsoo teenya organize if goonee biyya keessaa qeeroon kaatee falmachuudha. Furmaanni jiru kana qof hanga ammaan tanaa Oromoon dogoggortee jirti. Bilisoomni jenneeti ibsomni. Dhiini qeeroo kagannaqame injifannoo fidenu fakkaateetti sobamnee ifiif wal afaan deebinee wal nyaachaadhaa turre. Osoon beekin diinaaf tumsa taanee diina ilmaan abbaa gadaa jennee ifirra keenyee gabrummaa hadhooytuu jalatti if deebifne. In the history of our struggle qabsoo ummanni keenya hanga ammaan tanaa godhe keessatti ummanni Oromoodhaa haga Dooktar Abiy jalatti salphatee tuffatame kana takkaa tuffatamee hin beeku. Hagaan hin beeku. Takkaa hagan takka tuffatamee hagan takka
alagaan gubbatti fincaanteen beeku gaafa gabrummaa hadhooytu jala jirrus haga tokko kabajaa qabna. Amma garuu bara Dooktar Abiy yeroon nuti kenninuuf tun guyyarraa every single minute they are calculating every single second. Warri EPP dha warri Abiy secondii deemtu hundaa'u itti faayidaadhaa jira. Maaliif? Oromoo daanqooduudhaaf, Oromoo tokkummaa Oromoo diiguudhaaf, Oromoo wal nyaachisuudhaaf itti faayidaadhaa jiran. Nuti immoo harka marannee teenyeeti filmaata as deema mee filmaata kana eeynu filmaata kana gartee uummanni keenya voot godhu qaba mattaawaqaa baafadhaa if qopheessa mattaawaqaa bar Ameerikaan jirtu Democracy Ameerikaa jirtu bar Afrikaa hin jirtu. There is no absolute freedom or absolute democracy in Africa. Ma ifsomna hin jirtu filmaanni walamni hin jiraatu Itoophiyaa keessa kana fittima. Afrikaan guutuun biyya diktataraati. Democracy guutuun hin jirtu. Wanni ummata keenyatti haasofne ummata keenyaan somnu kun it will never happen. Ummanni Oromoodhaa ka'ee qabsaa'uudha qaba. Oromoon humna hin qabdu. Oromoon raayikan, Oromoon qawwee hin qabdu. Mana Oromooti manca guuraa jiran, qottoodha guuraa jiran, ableedharraa guuraa jiran. Gaafa kana garru ummanni kun maaliif if qopheessaadhaa jira? Hagan takka nuti gowwaadha. Hagan takka hubannaa hin qabne maaliif if qopheessaa jiran? Maaliif jiran? Gaafa Amaarri hidhatu, gaafa Tigreen hidhatu, gaafa Amaarri nu keessa jiru, Oromiyaa keessa jiru hidhatu. Gaafa Oromoo raayikan jarri kun maaliif deemaa jennee yaannu? Nuti yawwaa Oromoo yawwaano. Oromoo yawwaano minim maayaqam. San dhugoomsaadhaa jirraa jechuudha. Oromoo yawwaano minim maayaqam. Mana dhuftee jeeftuus hin dubbatu ni rafa. Mana dhuftee qaltuus ni rafa. Arra silaa balaan artistoota Oromoorra geesse kun intalti kasit dhoomte sun silaa Amaara taate. Aangoonni OPDOdhaa hundi dhaqeeti wayne yiqirtaa wayne miyyee yiqirtaa argulli Abiyyirraa eegalee taakkalaa uumaatiin taayyee dandaadhaa hundinuu huccuu taaziyaa kaataniiti mataa qaqqabanii manaa himaa san ka dhaabbatu sila arraan tana isaan garuu taduute tadhoomte Oromoodha ka salphate Oromoodha. Who cares? Oromoo salphate eenyurra kaate? Osoo kana hunda garuu ilmaan Oromoodhaa yooni harka marannee teenye nuutu if gabroomse malee alagaa waa takka illee hin goone. Dhugaa dubbachuudhaaf arra salphinni arraan tana artistoota Oromoorra gahe kun Oromoon akka saretti uleedhaan cafaqanii hudduu keessa dhiitanii duuda kutanii manaa himaa ciciiftuni silaa arra artistoota Amaararra geesse silaa Amaarri tokko gufatee kana ta'e arra taakkalaa uumaa manaa himaa san jira hirrafu hirribaa kee dhaqa. Abiy Ahmed silaa alaagaleeti manaa himaa sanii bu'a beeta mangistiin godhu yiqirtaa jee Amaara miilarra kuuf garuu lubbuun Oromoodhaa arraan tanaas lubbuu sareedhaati. Dhiigni Oromoodhaa arraan tanaas dhiiga sareedhaati. Dhiiga sareedhaati. Nuutu if tuffachiise malee jara kanaa miti. Nuutu qabsoo wareega qeeroodhaa fuudhee OPDO kenne. That was the mistake. Nuutu qabsoo qeeroo fuudhee OPDO namaa ergamuu bartetti amanee hoodhaanuun deemaa hoo nu bulchaa nama ergamtuudhaan nu bulchi jee amaanaatti kennatu amaanaa dhiiga wareegamtoota ama 50 fuudhee itti kennatu Oromoo malee hin garre. Suni dogoggora seenaa keessa dalayne dogoggora badaadha. Ilmaan Oromoodhaa antiyaayin dubbadha. Kaa fincilaadhaa bilisummaa teessan barbaadaa akka kaletti bakka kaletti deebi'a. Arraa aktivistoonni keenya haala jirus wanni labsuu qabu kana. Warri biyya keessaa dubbachuu hin danda'an. They have no right. Lubbuu isaaniitiif gaagama yoo akka dubbatan. Yoo teenyee Joowar eyne yoo teenyee warra biyya keessaa Baqqalaa Garbaa eyne we are wrong. Isaan illima keessa jiran illima keessa they cannot say anything. Arra wanni feete haa buutu malee lubbuu manattis baqattee galteenii du'an hafne akka dhiira gabbee falmadhu wareegame akka qeeratti. Tokkicha qabdu gurguradhuutii qawwee bitadhu nama akka keetiif irraa dhoorki akka abbootii keetii seenaa abboota keessanii dubbisaa. Abbootiin teenya qabsoo Oromoodhaatiif wareegamte akka dhiiratti wareegaman. Arra dhiiga isaanii gubbatti Abiy akka Amaarri nurratti fincaanu godhaadhaa jira.
yoo kana teenyee kan eenyu taate nuti ummata gabrummaadhaaf uumame harka kennaadha diinaaf salaataadha jiraadha almaan oromoodha dhugaan jirtu kana yoo haatanii falmachuu hin dandeenye ka tokkicha qabu tokkicha gurgurattee qawwee teebitattee roorroo mana keetis dhufte firraa deebiftee yoo wareegamne yoo harka duwwaa wareegamte wareegame kun sarummaadha kanaaf alagaan hangammaan tanaa nu tuffattee nu gubbaa jirti namni roorroo mana keetis dhufte ajjeesiitii du'i firraa dhoorki ciiftee akka dubartitti arraas oromoo hanganaa ajjeefame oromoo hanganaa wareegame namni oromoodhaa kan namni duraa ajjeefame ajjeesee gumaa baafachuu danda'uudha qaba yookaan sareedha yookaan isaa faayidaa hin qabne yoo obboleessi kee du'e gabbeetii gumaa obboleessa keetii baasi gaafas kabajaadha qabda yoo gumaa obboleessa keetii nyaattee mana galtee rafte sii iftuffachiise maa nama qubalatta arra roorroon oromoo gubbatti deemtu jara keenya kana nuutu ummata roorroo gumaa baafatu miti nuutu ummata du'ee taaziyaa taa'ee daan ka'u amma taaziyaa biraa gala teenyee daan kaan gaafa san alagaan keessa keenya nu baraadhaa deemte ummata faayidaan qabne ummata dhiiga fiin baafanne ummata gumaa fiin kafalanne ummata saree akkas taati nu baraa dhufanii arraan tana amaarri oromiyaa keessa jirulleen oromoo irratti fincaanaadhaa jira osoo oromiyaa keessa jiraniiti nu gubbatti fincaanaadhaa jira nuutu laatana baneef maaliif nama koman qabsoon oromoodhaa galman geenye dhugaan kalee sobamne kalee opiniyoon nu kijibdee nu sobde amaanaa qabsoo oromoodhaa fuune itti kennine ilmaan abbaa gadaadhaa jennee faarfanne akka nu gubbatti fincaanan goone sun dogoggora keenya namni dogoggora fi irraa barachuudha qaba filmaanni eeydan wallahi laziim wabillahi alkariim filmaanni Itoophiyaa keessa hin jiru naamana viidiyoon an dheenya kana waraabu riikaddiidhaaf kaayadha Itoophiyaa keessa filmaanni nuti abjooynu kun hin jiru dhufuudhaafis hin taa'u ummanni gabroome dhiigaanii dhiiga gannaqee dhiigaan bilisooma jaarraa abbaa gadaa gabrummaan najisa dhiiga malee hin xaaharamtu jedhe kana jaarraa abbaa gadaa jedhe gabrummaan najisa dhiigaan malee hin xaaharamtu ilmaan oromoodhaa bilisummaadhaaf amma dura hin wareegamne qabsoon oromoodhaa galman geenya wareega guddaadhaan nu eeggata dhokannee mana teenyuus wareegaas si eeggata gabbaatee akka dhiira falmattuus wareega lubbuun ciiftuus ni baati raftuus baqattuunis akkaan tuutatti akka sanatti see deemanii si jeessan way waachaa ooltuus firraa kadhachaa ooltuus gabbahee akka dhiiratti falmadhu gumaa kee kafali kasi jeese ajjeese kasi kabali alagaadhaaf osoo gad hin jenne yoon falmanne nuutu sareedhaa nuus sareef godhe wanni abii oromoo gubbatti fincaanu warra eega abii aangoo qabate tokkummaan oromoodhaa daranuutu diigamaadhaa jira jabaachaadhaan jiru arraddaan baaneeti duula wallagga keessaa amal lama deemu jiru gurra qabannee taa'u jirra sun keenyaa miti duula guji keessaa deemu gurra qabannee taa'u jirra osoo humaa harkaan qabne osoo qawween qabne filmaata eeggachaadhaa jirra waa takka illee osoo humna hin qabne jaarmoota oromoodhaatiif waadhaama jaarmoota oromoo kabiyya keessa jiru dhageeffadhaa shirnaa godha jaarmoonni oromoodhaa kabiyya keessa jiru adduun summaa oromoodhaa kaafaa'oo Jawaar Mahammad Daawud Ibsaadhaa Baqqalaa Garbaadhaa Kamaal Galchuudhaa wanni eeydan takka illee hin jirtu come together wali koottaadhaa ibsa baasa ummata oromoodhaatii waan deemaa jiraa hima wali koottaadhaa afaan tokkoon yoo kana godhuu hin dandeenye isinis qaama rakkoodhaa taatan wali koottaa wali dhufaa isin jaarma oromootiimi hogganoota qabsoo oromootiimi warra karaa nagayaatiin qabsoo goona je'ee filmaataaf qopheessuumi walitti koottaadhaa afaan tokkoon rakkoo jirtu kana ummata oromoodhaa rakkoo kanaa keessa jira namni keenya guyyarraa dhumaadhaa jira waajjirri nuti banannu nurraa gubachaa nurraa cufamaadhaa jira biyya keessa sosoosuu hin dandeenye mootummaan dhiibbaa akkanaatiin nurra kaa'u jira qeeroo quba qabaadhaadhaa jaati ummata oromoodhaatiif ibsa kennaa wanni iddaan deemtanii kan ibsa tokkollee hin baafne kan waa takka hin dubbanne jaarmoota amaaraa fakkii godhadhaa tokkoomu jirraa nuti tokko fiinaa no we don't need that wali koottaa Jawaar Mahammad jara wali qabi wali fidi wali miidiyaa OMN dura kaayiti ibsa baasa mootummaa tanarratti ibsa cimaa baasa
yooni waan kanan goone ilmaan oromoodhaa qabsoon teessaniiti hodha sobamnee jirra mootummaan kun nu sobee jira qabsoon teessanii qabsoo teessan itti fufaa jaati ummata oromotti dhugaa jirtu hima wanni gartee husuusa keessatti deemtanii oofisa nurraa cufan waajjira keenya maal godhan jettaniif hin jiru wali koottaa kamaal galchuu daawut ibsaa joor maamma baqqalaa garbaa wali koottaa wajjiin gattaa mootummaan kun yooni gocha akkanaa kana dhaabuu baate yoo oromoo diigurraa dhaabbachuu baate yoo waan oromoo balleessaa kana dhaabuu baate ilmaan oromoodha nuti qabsoon karaa nagaatiin goone jennee biyya galle hin jirtu haftee jirti filmaanni deemuu taa'u hin jiru qeeroo qabsoo teessan galmaan gadhaa jaati kanarraa maqa dura kanarraa maqa arra osoo seeftii teessaniif iyyinuuti osoo nagee keessa yaannuuti gabrummaa hadhooytuu jalatti ummanni oromoodhaa deebi'aadhaa jira yoo dandame joor biyyarraa bee dandeenyaan biyyarraa bee wanni ati yaadde takkalleen sirri deemaan jirtu joor Muhammad I'm telling you security kee hedduu nyaachisa biyya keessa teessee qeeroo ajajjee gurmeessiteef dura oofuun sitti ulfaata we know all this yoo kana godhuu hin dandeenye joor filmaanni dimokiraatawaan Itoophiyaa keessa deemuudhaaf deemu hin jiru OPDO'n yeroodha bitachaadhaa jirti sirratti OPDO'n guyyarraa pilaana siif baasaadhaa jirti you need to know this si balleessuudhaaf si barbadeessuudhaaf qabsoo itti laffaate maasii haaratti dheedhi deebisuudhaaf OPDO'n sirra dalagaadhaa jirti wanni ati yaaddu kun obsa hanga filmaata haa obsinu mee uumaan jettu hanga filmaata haa obsineeti ilaallee fincila san booda kaafna no it will never work Joor Muhammad that will never work dalaguudhaan taa'u waan ati itti laffaatee amma meeqatti citte hirribatti dhabde jarri baatii meeqatti daaraa bishaan itti naqu jira feetu lammummaa ta'e jirtee Itoophiyaa taate feetu maal this is not the case wani lammummaa Joor keeziidhaa miti wanni lammummaa Joohar beekaa dubbi barbaada yeroo bitachuudhaaf waan godhan malee lammummaan Joor keessaatiiti miti lammiin biyyaadhaa biyya galtee qabsoo gootu hedduudhaa jira Joor qofaa miti garuu ta Joor addattoonni baasaniif attention isa irratti deebi'ee yeroo bitachuudhaaf hanga gartee Joor lakki warqaa baaseen jira kana godheen jira kaafaa'oon lakki nuti warqaa barree Joor kanaaf deeman malee Jooriif wanni lammummaa Joorii walitti hidhaa takka illee hin qabdu Oromoodha balleessuu deeman wallagga kophatti baatee dhoomaadhaa jirti Oromoonis irraanfattee wallaggaatti nama hanga du'e who knows maybe thousands eenyu beeka nam kun meeqaa wallagga dhume guyyarraa nam meeqaa wareegamu jira eenyu beeka nobody knows guji keessan nam meeqaa dhumu jira eenyu beeka jimma adda baasanii Oromoo jibbisiisuudhaaf jimma Oromoo biraatti hojii Oromofaan kaa'uudhaaf torbaan lameen kutee waan isaan dalagaadhaa ture waliin garra next tuulama ijoollee tuulamaa sabboonummaa Oromoo keessaa buusanii sabboonummaa tuulamaatiin ijaaramanii isin ilmaan goobanaa daaceeti siidaa goobanaa daacee isin ijaarra Oromoon biraa kanaaf isin jibbiti Oromoon biraa isin dulti ajandaa kana eegaluudhaa deeman kun ajandaa Oromoo daanqooduu deema honestly speaking dhiyeenya kana wanni godhaa jiran ummata naannoo Somaaleerraa buqqa'ee lafa tuulamarra qubate ilmaan tuulamaatiin nurraa ka'aa ja'anii lafa tuulamatti dhiphisuudhaa deemanii nurraa ka'aa ja'anii kuni waan tokkummaa Oromoodhaa balleessaati akka Oromoon biraa ijoollee tuulamaa jibbitu ijoolleen tuulamaa Oromoo biratti duultu ajandaa kanaa kana Abiy qopheessee Oromoo iddoo haadhaa jira haga yoo beeyna for how long hanga bannuumo hanga Oromoon wal dhoytoyna haga tokkummaan Oromoodhaa diigantee nuti diina wal godhannee wal afaan deebinu eeyna yeroon fincilaati yeroo fincilaaf kaanu an kana booda I'm not part of this taa'ee filmaata eeguu filmaata deemuudhaa deemaa filmaata godhamuudhaa deemaa akkas godhuu deemna I'm not part of that I'm out an keessaa been jira filmaanni Itoophiyaa keessa deemuudhaaf hin taa'u taniniin kana filmaanni dimokiraataan nuti abjooynu kun nuti yaannu kun nuti hawwinu kun Itoophiyaa keessatti deemuudhaaf hin taa'u biraa deema dhiini qeeroodhaa ka amata afur wal jala gannaqame dhiiga saree ta'ee hafuudhaa deema
dhiini abbootii teenyaa ta'amata 50 maqaa qabsoo Oromootiin wareegamte dhiiga saree ta'ee fuudhaa deema. Ilmaan Oromoodha namni sammuu qabu ammarraatti yaada. Ammarraatti yaada. An yoo dandame Jowaar kara hundaan dhiibbaarra godha akka biyya keessaa bahu. Jowaar bakkirraa qabsoo godhuu qabu Minisootaadha. Battalti Jowaar Minisootaadha. Bakkirraa qeeroo tokkoomsee hin sonda'u Minisootaadha. Biyya keessa yoo taa'e lubbuu isaatiif gaaga'ama. Kan anis nin barreessaaf namni hunditti himaadha. Dubbiin Jowaarii fi Marroodhaa as qabdee jirti mootummaa kanaafuu firaa balleessuudha barbaada. An haganumaan ja'a dhumaatiin ta'arraan tanaa waa xiqqoo itti fuudhaaf teessi. Dhumaatiin Oromoodhaa gana itti fuudhaaf teessi. Waa hedduudhaan nu'aaf. Hammeenya har'aa kanaa olii hedduu dhagahuudhaaf teenya. Tanumaan ja'a yeroo gaarii.